Al-Istighfaar, Rabbirra subhaanahu wa ta'aalaa araarama barbaaduu. Subhaanahu wa ta'aalaa. Istighfaarri waan gabrichi Rabbitti itti dhihaatuuni subhaanahu wa ta'aalaa. Waan qalbii teenya qulqulleessu. Waan ba'aa diliidhaa nurraa salphisu. Istighfaar. Nabi alayhi afdalu salaati wassalaam guyyatti marraa 70 haga marraa dhibbaa Rabbii isaaniitirra araarama barbaadan. Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam ka Rabbiin dilii isaa ta dabartee fi ta fulduraa araarameef akka isarraa barannu Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam haalli isaa kana ture jechuu. Anaa fi isin warra badiin teenya ba'aa nut taatee duyda irratti nu ulfaatte Istighfaara haa heddummeeysinu. Istighfaarri milkii duniyaatii fi aakhiraati. Astaghfirullah, Astaghfirullah. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam man lazima al-istighfaar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiiqin makhraja wa razaqahu min haythu laa yahtasib. Nama istighfaara jabeeyfate Rabbi subhaanahu wa ta'aala waan isa yaachisu hundarraahuu furmaata godhaaf, waan isa rakke, waan isa rakkee isatti jabaaterraa karaa bahuun godhaaf, bakka inni irraa hin yaannerraa isa razaqa ja'a Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam. Tanarra tan caaltu ta Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa, faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa yursilis samaa'a aleykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroodha gabrichi istighfaara jabeeyfate isa milkeeysuun yaadasaa isaaf gahuun hafiinsa takka hin qabu jechuu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra istighfaara heddummeeysee duniyaa fi aakhiran milkaa'u Rabbi nu haa taasisu.